Tole ashamar kafune kabajamtoota fi daawwattoota leensaa mul'una faamilii jirtu nagaa keessanii anis nagaa kooti galata waaqayyoo jirra galata isaa channel kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti makamaa isiniin jenna daawwattoota keenya egaa akkuma beekamu guyyaa kalee cidha deemna jedhee isinitti haasayeera cidha deemuudhaa fi kunoo uffata isa kana naaf iltanii jirtu kan naafiltan uffata isa kana jechuudha. Tokkoffaa irratti kan uffatte sana uffadhu jettanii kan naafiltanii isa kana jechuudha. Biiftuunis immoo uffata aadaa uffatti jechuudha. Miti uffata aadaa uffatti mataan ishii kun osirratee fi jira garuu xiqqoo ciraarateera irratti ganaan mataa ishii sirreessaa fi jechuudha. Kophii foota keessi sirreessa. Ibsaarra jette. Dafi. Asuma. Mataa keessi sirreessin ofiifis sirreeffadhee uffanna ishee. Cidha deemuutti jirra kottaa waliinuu deemna nutti dhiyee jira jechuudha taaksii arganna ta'ee hin beeknu kanaaf jechuudha dandeetu kana gaddeebisina gaddeebbaa option sirrii duubatti hin ta'a. Daawwattoota keenya kunoo mulunaanii hin deemu jedhee didee jira jechuudha. Numatu deemaa jechuudha. Beeku. Cidha deemuun akkam si gammachiiseera? Dhugaa? Nara goda waaqayyoo. Kana kunoo akkuma argitan kana jechuudha. Qophiirra jirra biifoon uffata aadaa uffatti isiniin jedha. Uffata aadaa si fayyamte? Siifadhaa jennaan didde garuu mataa ishii jechuudha. Miti beeku. Akkuma kanatti laastikiin si qaba. Uffata si fidaa. Uffata dhaqee si fidaa. Daawwattoota keenya uffata qamisoota baay'ee qabdi. Isa kana naa wayyattee filattee jechuudha. Uffata aadaa lakki dhiisii jetteetu isa kana filattee jirti qoyee naan agarsiisaa bifa. Uffata qamisii baay'ee qabdi biiftuuni. Filannoo ishii kana ta'ee jechuudha. Kunoo akkuma argitan isa kana ta'ee jechuudha filannoo ishii. Filannoo isa kana ta'ee jira jechuudha filannoon biiftuuti. Inni didde jechuudha. Isti haa uffattuuti isin agarsiifna jechuudha. Biiftuun kana fakkaattee jirti daawwattoota keenya akkuma argitan kana fakkaattee jirti biifooni akkuma argaa jirtan kana hin bareeda miti biifoffanni kee kun immoo asiin akkasittiin kanfaan walitti incitee asirraa incitee kun akkatti ibsila haa ta'u rakkoon qabuuti istee asitti agarsiisi akkasittiin uffattee jirti jechuudha. Waaw! Kan uffattaa? Jaakkeettiin jira jaakkeettii siifan kenna. Isa miti yaara isa inni ta'u osoo wajjin hin deemu. Jaakkeettii qoy booda si kenna jaakkeettii keessa adii. Ishee isarratti uffattaa jiinsii adii baqa. Innaa humbaastaa innaa qorrummoo isarratti uffatta ishee. Kana fakkaattee jirti biiftuun akkatti deemti caammaa qwaaqwaaqwaa isa jedhu sana hidhatti. Ani immoo nan uffadha mataa koo sirreeffadha na duukaa bu'a. Kunoo banameera. Mataa koo dafee sirreeffadha. Ani mataa koo yeroo hundumayyuu manumatti sirreeffadha jechuudha. Haalatti homaa tokkoyyuu sirreeffadhu. Kun akkuma argitan kana akkasan godhaa jechuudha.
Amman sadaa godhammaa laaltu. Sirriitti sadaa godhetanii fataa jedhee deemaa jiru. Mitiiru. Cidha gaarii jedha. Cidha gaarii jedha. Nun argitanii sadaa godheera. Karaa kana immoo dafee jechuudha. Daddafee ammasitti mee viidiyoo kana nan dhaaba. Akkuma argitan kana kunoo sirreeffadhee jira. Garuu qabannaasa uffadhee qabadhu moo hin beeku. Uffadheen qabadha. Uffadhuuti qabadhu naan jette biiftuun jechuudha. Uffadhee tanini qabadha jechuudha. Uffadheen qabadha duubatti jechuudha. Kunoo tuksiis hin barbaadu. Maalis hin barbaadu. Akkasittiin godheen wargitan kana akkatti qabadha jechuudha. Gubbaatti qabadha. Fincaana qabe. Akkuma argitan kana akkasitti qabadhaa jechuudha. Deemuudhaa fi daawwattoota keenya akkuma argitan kana deemuutti jirra. Meekaappii bichaan naafa. Meekaappii nan dibadha. Kana qabadhu moo biifa? Moo boorsaa ganaa shaanxaa keessaa gadi baasaa? Kanuma qabadhu. Dhugaa? Isti kun yoo ta'e nan qabadha. Kan biraa achi keessaa gadi babbaasuun hin ulfaatti. Kuni akkasitti jechuudha. Akkatu wayyaa jiru daawwattoota keenya. Eesh. Mule. Adda wanta. Ish, adda wanta. Dah. Muleen dhufa. Bareedeeraa jedheen gaafadhaa jechuudha argitanii. Bareedeeraa jedheen gaafadhaa. Haa dhufuuti. Eeshi, adeemnu qabiifa. Maal caammaa hidhattee? Ala jira? Keewwatteen? Alaas jira. Eddammaa mirgasiifaa seeraa alatti. Alatti gasiifaa seeraa. Daawwattoota keenya akkuma beekamu deemuutti jirra. Nagaatti tura. Achi geenyes immoo viidiyoo akkasiin inni viidiyoo waraabu tokko isa jira biifoo. Isa akkasitti ittiin qabee waraabu tokko. Jira. Yes, jira. Isti bachi jiru itti qoos jiraachuu oolu. Borsaan keessa jiraachuu oolu. Borsaan tokko keessa. Bakka dhiisi qonan ilaala. Daawwattoota keenya laayikii godha. Bakka deemuu fi achi geenyeetu immoo isinii dawwallaa. Maannoo isinii dawwallan jedha. Viidiyoo isinii waraabnee gadhiifnaa. Waaqayyo nu haa gargaaru. Daandii nagaa nuun jedha. Akka daandii nagaa deemnu isiniin jedha. Bijaamaa fudhannee rafuun shaantaachi qopheeffannee jirra. Amma bubulluun beennu
Amma bubbulluun beennu lama ta'uu danda'a. Boru galuu dandeenya. Iftaan galuu dandeenya. Meeqa bulle baay'isa bifa? Lama bulluu? Haa ta'u ishee. Nagaatti turaa. Ciao. Baay'ee daawwattoota keenya. Waan deemnuuf egaa isinitti himneerra. Bifoonis kun akkana bareeddeetti. Akkanatti bareeddee jirti. Innaachi baan immoo wanti ishee amma akka irraa bareedu isin agarsiisa jechuudha. Nagaatti turaa. Ciao. Ciao. Bye.